Tanii isiin biraa duute. Zalaalam haga an jiru namni jiru waa balleessa, waa balleessa. Namni yaadni namaa hundi tokkoo miti. Sababaa saniin maqaa haadha teetitiin kaleessa birrii nurraa funaannatte, nurraa guurte jettanii akka isin reeffa janaaza isii qabrii keessatti wannoo hin jenneef isinii galee. Namni hundi tokkoo miti. Yeroo ammaa kana ka waa godhu caalaa ka nama arrabsutu baay'ata. Waan namni 10 sii godheef namni 10,000 si arrabsa isinii galee. Akka itti jiraannu dhabne isinii galee. Namni namarraa hin guddatu. Namaan malee nama hin taatu isinii galee. Kanaafi ani haftaamii ta'eemi isinirraa guddadheemi biyya gaarii jiraadhe miti, biyya baqaa kana keessa jira hin beeytan. Just garuu dhukkubbiin isii gidee ilaalu akka malee waan ulfaatee jiruuf innaatee wayi attimmallasim atdinim maqaa isiitiin maallaqa ummata kanarraa guuree. Maal goona jettaniiti? Maal gochuu dandeenya kanaaf? Waan Rabbi fide. Baqaa san keessa jiraattee guyyatti 30,000, guyyaa guyyaan 30,000 fi 40 baasaa guyyaa takka keessatti haadhatee haga dandeettu takka gootee fi jirta yaala qofa irratti jechuudha. Kanaafuu Rabbi sabrii siif haa kennu. Nama haguma danda'ani akkuma ati jettu argitee haadholiin teenna hedduu jira akka osoo hin dhibamin gabbahanii achi nafa yoo laalan sabrii godhatanii. Isa san laaliitiniin sabrii godhadhu. Haadha kee yaalattee jirta. Ol bira jiraachuu baattus argitee namni waa sadiin nama gargaara. Tokko humnaan si gargaara, tokko birrii si qarqaara, tokko immoo yaadaan si gargaara. Amma kana dabarsi akkatti dabarsaa jirtu naaf gala. Abshir, jajjabaadhu. Rabbi jabina siif haa kennu, abshir doktor. Gabaabdoon qabu dhiifama warri dubbachuu barbaadan nama kana osoo inni lubbuun jiru bira dhaabbatanii aslii jechuun osoo haati isaa lubbuun jirtu waan gochuu qabu xiqqoorraa guddoorraa argitee akkuma isin beektan gariin beekuu dandeettanii baadiyyaarraa magaala galchee mana bitee fi waan ilmi haadhaa godhu olitti godheefii jira. Ofii kiyyaa godha osoo hin jedhin namni kun biyya baqaa keessa taa'ee waan kana godhe, mana yaalaatittis akkasuma nama takka osoo hin gaafatin waan kana godhee ture. Haa ta'u garuu namni kun maal amma kana maal haala inni irra jiru kana tilmaamuun isin hin dhibu waan ta'eef Oromoo No, support akka godha. barbaadu. No. TikTokii kanaan illee No, ta'u akka barbaadu. bareedaa kennaaf nama kana. Kun dhaamsa No, kooti. Asliin wallah waan akka hin barbaadu. Homaan Niin barbaadu. beeka. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhimma kanarratti dhiisa. Dhimma kanarratti dhiifama godhi dhiisi isa kana qolaasee. Guys, hin buusa. Durru kana haa deemnutti dhimma kanatti deemna son, okay, yeroo Ani Dhimma kanarraa nama naa seenaa dhiifamaa wajjin Ziizoo dhimmuma kanarraa naa seenaati Dura yoo nama dubbisuu barbaadani. sabbarsiisa. Dhimma kanarraa naasofnu amma dhimmuma wal sabbarsiisuu kanarratti wanni jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. Waalaikum salaam. Mee Homaan hundi barbaadu. keessanii faatiyaa yeroo tokko harmee teennaa ta duute faatiyaa qaraa fi hundi keessanii hundi keessan faatiyaa qaraa fi araara kadhadhaa fi wanni guddaan walii godhuu dandeenyu wanni guddaan yeroo ammaa kanatti asli osoo hin taane harmee teenya wanni godhuu dandeenyu du'aa'iidha. Araara kadhachuu fi namu akka amantaa keessanitti du'aa'ii godhaa fi araarama kadhaa fi ollaa Khadijaa fa'a, ollaa Faaximaa fa'a, ollaa Ayishaa fa'a akka Rabbiin godhu du'aa'ii godhaa fi wanni guddaan asli ati baga jiraattee harmee teennaa Rabbiin haa araaramuu fi Rabbiin qubsuma sii qubsuma jannataa haa godhuu fi dubartoota harmeelee haadholii teenna warra ahlul jannaa jedhaniin Rabbi haa godhu. Rabbi sillee sabrii si haa kennu. Biyya jirtu biyya baqaa san keessatti waan godhuu qabdu gootee jirtaa, hanga humna keetii tattaaffattee jirtaa. Silaa haadha waa godhanii fixanii hin dandahanii, haga humna keetii gootee jirtaa. Jazaa kan kee Rabbiin lafa hin balleessine. Haateetirraallee du'aa'ee argattee jirtaa. Baaddiyaa san keessaa rakkoo san keessaa baaftee magaalaa galchitee jirtaa. Lubbuun immoo harka Rabbii jirti, harka nama tokko kamuu hin jirtu. Lubbuu haadha keennaatii miti lubbuun teennaa sa'atii ammaa kana keessatti nuti harkaa hin qabnu. Namni harkaa qabu Jaliil qofa, Rabbii dachiif samii uume qofa. Kanaafuu wanni nu godhuu qabnu araara kadhachuu fi aslii keenna Rabbiin obsa. Sabrii jamiila taate siif haa kennu, umurii si haa dheeressu. Atuu biyya baqaa keessa jirta, biyya rakkoo keessa jirta. Rabbiin rakkoo kana keessaa si haa baasuuti. Rabbiin biyya baqaa san keessatti bakka ati yaadde hundaa si haa gahuuti. Harmee teetii hajjii niyyatte, hajjii san immoo yoo lubbuun jiraatte hin gootaafi. Hajjiin ati gootuuf immoo akka waan isaan godhaniiti, inshaa Allah. Nuti immoo akka obbolowwan keetitti harmeen tee harmee teenna. Harmeen keennas harmee teeti, sitti hin dhagahamini. Namni haadha hin qabne hedduttu jira, namni abbaa hin qabne hedduutti jira. Ati inumaayyuu ilma dhaltee geessitee, jaartii fuutee agartee jirta. Ilmee akkuma ati reefu jette, ilmeen sabiyyii da'umsa irratti haati biraa duutee ka nama tokko hin qabne, ka har'a guddifachaa namni biraa fudhatee guddifataa jiru meeqa jira. Alhamdulillaahi jedhe. Rabbitti fudhatee, Rabbitti sii kenne, Rabbi sirraa fudhatee. Kanaafuu obbolowwan kiyya, yeroo as seennu wama isa jajjabeessu haa jennuuti. Kaan immoo akkuma reefu jennetti, naafiin waan ati jette sirriidha. Kun itti yaadamee bakka inni hin jirretti karoora qabannee waan godhuu qabnu. Kanaafuu haasaa isanitti hin dheeressu. Aslii keenna, sitti hin dhagahamini, jabaadhu. Akkuma kan kee ka duri kokkofli taphadhu. Harmeen tee harmee teenna, ta jirtu immoo harmee teeti. Rabbi ammallee sabrii jamiila si haa kennitu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Tulan tokko naa seenii uummata keenya waan tokko sitti himachuu barbaada. Tokkoffaa, gaafa haati isaa dhukkufattu itti dhiyeenyaan hin beekaan. Waa'ee haadha isaa Rabbi rahmataa agodhuu fi bareechee itti dhiyeenyaan beeka waa'ee haadha isaa jechuudha. Asliini nama namni lamayyuu haadhatti ergeennaan hin fuudhu jedhee balaa meeqarra jirru. Kanaan naani waa'ee maqaa haadha isaa du'aayii qofa yaadanna hadhaa kaafna jechuudha. Yaa Rabbi, rahmata godhii fi jannatal firdoosiin isaanii kenni qofa jenna. Waa'ee aslii irratti immoo gara kootiin mana kootti waan an haasa'u jira. Yeroo mana kootti haasa'u waan an haasa'u na wajjiniin gochuu dandeessu, waan biraatiin waan haadha isaa laallatu miti. Waan haadha isaa laallatu anuu irraan dubbadhu, isinis cufaa amma danda'e kaddamatee yaallatee. Wallaahi dhiira jagna akkasi waan qabu hunda itti fixatee yaallateera. Yaa Rabbi, nuyyuu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jennee akkasii itti fufuu qabna. Akkasitti quba qabaadhaa, quba wal qabaanna. Sinin dubbisaa mana kootti kanuma. Waalaikum salaam warahmatullahi Yaada bareedaa, anillee yaada Mubee. deeggara eega ta'e. Naafi jirta? Asli, baga Waaqayyoo si boqochiisee. Homaa miti, waa hunda obsuutu caala. Akkaawuntiin koo sun hin gubate, na jalaa gubate beektaa, warningii natti laate, kanaafan jala taa'ee barreessaa ture. Yaadannoodha. Osoo namni lubbuu baraara ta'ee nutu baraara, waan baay'ee goonee hin dandeenye. Kanaaf fedha Waaqayyooti waan ta'eef jabaadhu. Haati kee haadha keenya, gadda nutti dhaga'ame, dhugaa rabbiitan baay'ee natti dhaga'ame. Naafii gaafa sana osoo namni lubbuu bita ta'ee naafii faana wanta hin godhiin hin qabnu. Garuu egaa fedha rabbiiti. Rabbii gaditti immoo waan nurraa eegamu akka dhala namaatti osoo namni lubbuu bita ta'e halkan guyyaa sana guutuu deemaa ture, Adaamaa fidee Finfinneetti rakkachaa turre. Garuu hin dandeenye egaa fedha rabbiiti. Waan fedha rabbii ta'e immoo atiyyuu dura kaastetta. Namni hedduun gadi bahaati. Waggaa 20 haadha kee hin argine. Gaddi kee gadda keenya. Kanaaf hundi keessan iyyuu wanta godhakamuu qabu asirratti miidiyaa irratti osoo hin taane wanta goonu mubee faana waliin mari'annee goona. Inni sun rakkoo hin qabu. Kanaaf jabaadhu, rabbi isaa jabeessu, homaayyuu miti. Haati kee haadha keenya, dhugaadhaan gadda akkasiis argee hin beeku. Waan baay'ee keessan koo lapheen na cabe. Halkan gaafa sanaas nuyi achi bahu, naafii faana achi baanee daqiiqaa muraasa nuyi turuudha. Halkan sa'aatii 6 Mubaarak naa bilbile. Halkan sana waan hin taane ta'aa turre. Waaqayyo isaa jabeessu, homaa miti. Hundaa olitti Rabbitu beeka. Kan godhes Rabbi waan ta'eef jabaadhu. Waaqayyo isaa jabeessu. Boolla isaanii daadhinaa guutu. Homaa miti, jabaadhu. Warra immoo boo'ichaan barreessinaa jalatti joo dhiisa. Jabaadhu, Waaqayyo isaa jabeessu. Homaa miti. Assalaamu alaikum Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Namoonni biyya adda addaa irra teessanii jechuudhaan yaa'u akka amantaa musliimaatti marti keessanuu mee faatihaa waliin haa qaraanu jechuudhaan, marti keessanuu kan isaaniin fayyadu boo'icha miti. Kan isaaniin fayyadu haasaa miti. Kan isaanis asliis fayyadu maa inni du'aayii gochuudha. Kanaafuu marti keenya iyyuu faatihaa qaraanu. A'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim. Bismillaahi rahmaanir rahiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yaa Rabbi gooftaa koo jechuudhaan harmee isaa yaa Rabbi kan jannataa godhe. Yaa Rabbi kan jannataa godhe. Yaa Rabbi yaa Allah jechuudhaan yaa Rabbi caffee jannataarra yaa Rabbi ciibsi. Yaa Rabbi yaa Allah qabrii isaanii yaa Rabbi bal'isiif. Yaa Rabbi yaa Allah mucaan isaaniis jechuudhaan yaa Rabbi yaa Allah maatii isaaniif yaa Rabbi jajjabina kenniif, obsa kenniif. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa irratti maal jedhaa? Wabashshir saabiriin jedhe Rabbiin. Qoy, ani waan ati Waba yaa gootu hundi Muhammad isaa na dhaqiitii kofalchiisa bar maamme. Ani wanni ati gootu hundi isaa kolfan dhaqa warra aaraa ture. Anaa bati hiriyyaan turre waan biraatiifuu naa barreessaa ooltaa hoo nama tokkoon komanne mana abbaan oba ውስጥ መስመር haay asli rabbi si haa sabbarsiisu naan hin jedhin hiriyyaan turre. Ilaali kamaal ilaali kamin ችግር አለው ማን Maal makka laal du'aayin godhee kaa laali ka miseejii ምናምን maal beeni እና ወበሽሩ ሳቢሪን jedhe Rabbiin ታጋሾችን አብስራቸው jara obsa qaban sana dhaqiitii sabbarsiisi maali allazi jara iza asaabatin musiibatin qaaluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun jara jedhan mute godhaa mee al tokko zawwettanii galinaami waa'ee intalli dubbataan jiru. Ustaaz Hadi Maammee Quraana law Rabbiiti. jettanii ittiin galina. Ustaaz Innaa Oma. Kanaafuu dhaqiitii isa barsiisi. Allazii izaa asaabatun min musiibatin qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yeroo rakkinni adda addaa, yeroo musiibaan adda addaa haati du'uun, harmeen du'uu, qodaarraa baduu, waa duraa baduu, waa duraa gubachuu yeroo irra ga'u jara obsanuuf, jara sabrii qabanuuf abashiraachoo. Abashariini maal qabu gaa jarri? Allazii إذا أصابتهم من مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المفلحون. إن jarri salawaata Rabbiin biraa carraa sadii, carraa gurguddaa sadii Rabbiin biraa qabu jechuudha. Rabbiin carraa sana nama argatu Rabbiin si haa godhu obboleessa kiyyaa. Haadha haati hagamni jechuudhaan hammam akka nama dhukkubsu, hammam akka namatti dhaga'amu nan beeka. Akka nama haati isaa aakiraa jirtutti. Kanaafuu Rabbiin obsa siif haa kennu. Uummanni keenya jara commentii jalattis emoji boo'ichaa hin ergina. Rabbi obsa siif haa kennudha. Jajjabeessaanii yoo dandeessan kolfisiisaa, taphachiisaa yookaan nama inni kolfisiisuu danda'u itti fidaa. Kanan siin jedhaa cinqii dhiisaa mana bannaa maal goona waa tokko hin jedhu. Uummanni keenya Mahammad Kadiriin ummata keenya jechuudhaan achitti dhiisee aslii dhiisee ummata fudhate uummanni keenya ummata arjaa akkasiiti. ይገርማል እኮ ማን fudhattanuu biyya alaatti. ምን ችግር አለው? maa fakkeessitu? ምን ያደርጋል ማስመሰል? Sponsora tokko dhabame, dubartii tokko dhabame hin fudhattu? Kanan isiniin jedha. Akkasitti wal jajjabeessu, akkasitti wal cina dhaabbachuu, akkana obsa walii kennuu isiniin jedha. Kanaafuu I am emotional. Asli abshir, anta ጀግና ሰው. Qabsaayaan akkasuma qabsaayaan Ayyaami akkasuma. Rabbi. Eenyuun inni afaan korra dhaabbatu? ማን ነው? እኔ ነኝ። እሺ አንተ ችግር የለም እና kanaafuu obsa qabaattee አይዞህ ችግር የለውም Rabbiin jechuudhaan obsa sii kenna. Ilaali uummata kana uummata gara 3000 wayi uummanni hagam akkasii jaallatu haga si cina jiru waa hundaanuu jechuudhaan karaa messageiitiin karaa maaliitiin ati nama jaallatamaadha. Wallaahi asli sitti mu ati nama ilaala akkana natti mul'ata laal. Maammeen maal jedheera record godhe Oromo. Mucaan kun bakka guddaa ga'ee as macceen laakii ta'a na amanaa. Na amane yeroo hin jedhu na amane. Ani akkattan beeka laal. ይሄ ልጅ ያልፍለታል። ትልቅ ቦታ ይደርሳል። nama guddaa mucaan ወላሂ ላዚም ያርግልን። አብሽር immoo ይሄ ረቢ ተረት አይደለም የማወራው haasaa miti oduu durii miti fact waan ta'e inshaallah geessa bakka guddaa geessa እመነኝ uummata kanaaf jechuudhaan ilaali Birrii qabu fixadhe. inta Sheekummaallee dabalate maammeen sheekummaallee sii dabalamte rabbi darajaa tana sii kenna. Pirezidaanti Maammee carraa nuu kenne nuti Iddoo ati Maammee Finfinnee lafa ishii buqqee sana gurgurra. Maammee yeroo tokko nu kennime eebbifnee namni biraallee namni eebbisuu namni asii dubbisuu hawwu jira. Teetuma irra nu oolin. Ishiin jedhe. Ayyee martinuu salaamu alaikum. Maal inni roona isaatiin 24 kunoo kan irra oolaa oolu kan irra bulaan mubaarakiin hin dhaabsiftanu. Yeroo kan kooti maa afaan koorra dhaabbatu? Hayyee isin Mubaarak dubbadhaa. Xaabe dubbataan jiru ana Idriisi maamme. Rabbi sabrii si haa kennu, warra jannataa isaan haa godhu. Abshiiru, Amiin. hin dhundhumini, wanni haadhaa osoo haasa'anii hin dhumatu. Kanaafuu sabrima kadhadhuu fi hin dhundhumini, waan keessa deemtee osoo akkana godhe jettee tafakkura keessa hin seenini. Rabbi jannataan isaan haa qananiisu, sabrii kadhadhuu fi namni martinuu, anis namni martinuu maatiin irraa yoo amrii ta'u akkanuma gadda keessa seenaa, waan adda addaatti nama mul'ata. Waan dandeettu cufaa gooteerta, bira dhaabatteerta, agartee waan silaa barbaachisu mara waan humna keetii gootee jirta. Sitti hin dhaga'amini, duuti dhaloota, namni martinuu koree eeggata malee ima deema. Rabbi warra jennataa isaan haa godhu. Sillee Rabbi sabrii si haa kennu, sabrii sitti haa haftu, maatii kee hundaayyuu Rabbi sabrii haa kennuu fi kanuma jenna. Tooppikii biraa keessa ani dandeettiillee hin qabu haasaallee, kanaafuu ani baay'ee gaddee. Dhugaa maammee yoo galatoom akka maammee, wallahi si takka Abdii lama, Ummu Rashiidaa sadihi, Gannaa afurii, all of San hin namoonni dubbatin hedduun san jechuudha. keessa suni. Thank you. Rabbi wali Ergaan beekaa keessan san keessa dhageera, warri karaa Mubaarak keessa illee hin maadarii seenini. bira dhaabbattan. Thank you very much. Namni nama galateeffanne Rabbiin hin galateeffatu. Oh, wallahi bakka isin irraa Homaa baaftan miti, Rabbi homaa isin miti. buusu. Homaa Thank miti, you. Rabbi sabrii si haa kennu, jajjabaadhu, san keessa seenullee hin fedhu ani. Rabbi sabrii si haa kennu, abshir, jajjabaadhu, ammallee of ofoollee yoo waan dandeenyu taate waan godhamuu qabu hin goonaa, kanaafuu abshir. Homaa takka wanni godhamu tokko hin jiru. Sitti hin Gaheera. dhaga'amini, kanaafuu jajjabaadhu. Anillee kanaa ol haasa'ullee hin beeku, ittillee haasa'uu hin danda'u. Kana irraa bu'aan amma ulfaadhu, sima sabbarsiisuuf keessaanillee agartee si dubbisuuf yaalii hedduu godhee ture, hin dandeenye. Kanaafuu jabaadhu siin jecha fi jabaadhu. Tole. Thank you. Naaf oolcha. Aslii kiyya, jalqaba irratti Rabbi obsa dhuma hin qabne Rabbi si haa kennu. Ummaan tante immoo ummaa teennaa, naannummallee waanuma maraanuu haadha teenna hunda Rabbi isaan jannataan jannatul firdaus Rabbi si haa gammachiisu. Sii fi maatii keessan hundaafuu sabrii dhuma hin qabne Rabbi si haa kennu. Waan ilma namaatirraa eeggamu, waan humni ilma namaa dandeettu waa tokkocha irraan hambifanne gootee fi godhaallee jirta. Maqaa isaaniitiin masjiida ijaara jettee barreeffama tokko argee haga sitti gammadee fi haga sii gammade Rabbii gaditti anatu beeka. Insha Allah Rabbi yaada muraada keellee galmaan sii haa ga'u. Isaan immoo warra jannataa, warra ollaa rusultootaa qubatan Rabbi isaan haa taasisu. Wanti tokko sitti hin dhagahamini, kuni karaa keenna hunda. Namni tokkochuu karaa kanarraa hin hafu, tarama eegganna malee nu hunduu karama kana deemaa jirra. Insha Allah Rabbi obsa dhuma hin qabne maatii keetiifillee siifillee Rabbi si haa kennu. Mubaarak Musammaa, waan asirraa hafeen bakka keessan si bira dhufaa, keessan na dubbisi. Aslii kiyya, wallaahi onni irraa si jaaladhaa, ummaa tanteetiif Rabbi jannatul firdausin si haa waffaqu, siif immoo obsa dhuma hin qabne Rabbi si haa kennu. Amiin, amiin. Amiin. Duuti karaa Akkasii carraa nama biraatti kenna. Namni karaa kanarraa hin jiru. Isaan Rabbi warra jannataa taasisu. Namni mudaa hin qabne hin jiru. Wallaahi namni hunduu hin deema malee namni mudaa hin qabne hin jiru. Obsi, obsa qabaadhu. Wanni haadha abbaa teenyarraa hafnuuf makiraa kadhannee fi jazaan haadha abbaa namarraa hin dhumtu yoomillee taanaan. Jazaa isaanii immoo maaliif kafalla? Yoo ati har'a jabaattee obsa qabaatte, jazaa isaanii sanillee hamma lubbuun ta'e jirtu ofirraa kafalta. Rabbiin nama jazaa isaanii kafalu isaa taasisu. Goota fi illee haga namni namaa godhu goote fi jirta. Bira hin jirre malee waan namni nama bira jiru caalaa godhu namaa goote fi jirta. Rabbiif namni si argaa, jabaadhu, Rabbiin si haa jabeessu. Inshallah Rabbiin hamtuu sitti hin deebisinii, kataaseef immoo Rabbiin nama jazaa isaanii kafalu si haa taasisu. Si bira jirraa, si cinaa irraa, madaan kee madaa keenna. Abshir siin jedha, aslii kiyya. Tole, thank you. Maanne. Abdi, salaam alaikum. Ante? Abdi, Waalaikum assalam, doktor. Jirtaa nama? Jirta, akkam? Fayyaa wallah. Jajjabaadhu. Badde. Rabbi si haa barsiisu. Yaa osoo hin cinqinu jenneeti, xiqqoo gaddarrallee jetta. Yaa Sanumaaf maal xiqqoo godha? jenneeti. Maal godharree, obsuu wayyaa, Rabbi si haa barsiisu. Tole mangistii kiyya galatoomi ergaan kee na ga'ee jira kabajami rabbi si haa kabaju ulfaadhu ulfaadhu. Homaa rakkoon hin jiru. Biiftu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Rabbiin obsa dhuma hin qabne siif haa kennu isaa warra jaayintaa godhu inshaallah. Wan namni ilma obboleewwan hambisuuf magfiraa namaa kadhachuuf akkasuma irraa sadaqaa godhuu fi isaan warra jaayinataa haa godhu siif sabrii haa kennu abshirii si wajjin jirra haati nama tokko haadha nama hundaati gaddi kee gadda keenna jajja.